Bukayo Saka made. Ispoortii wiixataa guyyaa sa'aatii dhaggeeffattan irratti kan argamtanii qophii ispoortii keenya irratti yaada qabda nu biraan ga'uu ni dandeessu. Qophii keenya har'aa waayillan kiyya waliin qindeeffanne isinitti himuudhaaf kanan istiidiyoo jiru Anandat Biraanuti. Premeir Liigii Englandin Arsenal Manchester United injifachuun imala shaampiyoonummaaf guyyaa xumura liigichaaf beellamate. Mikel Arteetaan injifannoo tokkummaan argametti baay'een gammadee garuu imala keenya milkeessuuf taphni Tottenham fi Manchester Cityin waliin taphatan baay'ee murteessaadha jedhan. Shifarraw Jambo. You take out Eriksen and Anthony, the others have only started a total of 4 Premier League games between them. Premier League England torbee 37ffaa tapha cimaa Old Trafforditti Manchester United Arsenal simate injifannoo The Gunners goolii 1-0 xumurame. Waggoota 20 booda waancaa liigichaa ol kaasuuf morkachaa kan jiru Arsenal taphicha kubbaa yaaluun caalee ture. Manchester United dirree keessatti kubbaa qabatanii taphachuun tapha fooyyee turan kanaan gara goolii Arsenal dhiyaatanii kubbaa kallattii sirrii eegdee 2 qofa yaalan. Kubbaa kallattii sirrii eegdee 5 kan yaale Arsenal daqiiqaa 20ffaatti kubbaa Kai Havertz minjeesseef Leandro Trossard galchee ergaa bara 2006-2007 asii tapha dhaqaa galaatiin Manchester United irratti injifannoo galmeessan. Havertz just went around Johnny Evans with ease. Ergaa barri 2024 seene as taphoota 17 darban keessaa tokkoon qofa kan mo'ame Arsenal tapha xumuraa Everton mo'atee Manchester Cityin qabxii dhabnaan waggoota 20 booda shaampiyoonii ta'a. Gareen Mikel Arteetaan leenjuu Arsenal bara kana kilaboota liigichaan ciccimoo jedhaman sadarkaa 1ffaa hanga 6ffaa jiran hundumaa mo'ateera. Goolii 89 morkattoota isaa irratti galchee 28 qofa keessummeesse. Kun ammoo Manchester City waggoota 3 darban walitti aansee shaampiyoonii liigichaa ta'e waliin kilaba jabaa waancaa morkachuu danda'u ta'uu mirkaneesseera. Ragaan ooftan baase garuu Arsenal ammas harka 41.3 shaampiyoonii ta'uuf carraa qaba. Harki 58.7 Manchester Citytu waancaa kana fudhachuu danda'a jechuun raage. Leenjisaan Arsenal Mikel Arteetaan kubbaa miilaa keessatti wanti hunduu ni danda'ama. Amma miira kanaan deeggartoota keenya waliin qe'ee keenyatti dhandhamuudhaaf qophoofne jedhan. Dabaluunis jedhan Arteetaan taphni murteessaan Manchester Cityin Tottenham waliin qabu baay'een hawwiin eegaa jira. Inni kun kaayyoo keenya milkeessuu keessatti tapha baay'ee murteessaadha jedhan. Taphoota 19 dorgommii hundumaan gareen isaa bara kana kan mo'ame Erik ten Hag tapha bareedaa taphanne jechuun akkuma baratame jechootaan deeggartoota Manchester United abdii horuu yaalaniiru. Ta'us Manchester United bara kana Premier League England qofaan taphoota 14 yoo mo'amu Old Trafford irratti ammoo tapha 9ffaa mo'ame. Goolii 82 keessummeessuun waggoota 53 booda reekordii gadi aanaa ta'uun galmaa'eera. Kun ammoo taphattoota duraanii fi xiinxaltoota kubbaa miilan qeeqa irratti kaaseera. Sadarkaa 7ffaan xumurree beeknaa garuu yeroo san miirri badaan akkasii nutti hin dhagaamne kan jedhe Wayne Rooney'n ga'umsa gadi aanaa jiru kootiin Manchester United keessatti arge jedhe. Taphatumti duraanii Manchester United Roy Keane ammoo Manchester United ga'umsa Arsenal ittiin injifatu hin qabu jedhe. Keessumaa dogongorri Casemiroon uume akka ijoollee mana barumsaa ooltuti jechuun qeeqeera. Taphataan duraanii Arsenaliif xiinxalaan Sky Sport Paul Marsan ammoo Arsenal dhuguma kilaba shaampiyoonummaa morkatuudha garuu taphni Manchester Cityin Tottenham waliin qabu murteessaadha jedhe. Tapha kanaan Tottenham Manchester City yoo mo'ate taatoo yookaan ammoo mallattoo Tottenham qaama kootirratti godhadha jechuunis qooseera. Torbee xumuraa Premier League Englandin Arsenal Everton waliin taphate qabxii Manchester Cityin galmeessuu irratti hundaa'uun waggoota 20 booda shaampiyoonummaatti deebi'uuf dhiisuu isaa bara. The 5th goal in his last 7 Premier League games, and that means he takes his league tally to 12 this season. It's a brilliant return for the Belgian. Oduma wal qabatuun Manchester Cityin waancaa Premier League England fudhachuuf tapha 2 qofa eega. Sanbata gara dirree Fulham deemuun injifate. Leenjisaan Manchester City Pep Guardiolaan ammas carraan waancaa injifachuu taphoota nuufee mo'uun milkaa jedhan. Dinas Bashir. The time has come to bring on the champions. Guys, go out there and make our stamp. A stamp that we are the champions.
Premier League in England erga bara 1992 caaseffama haaraan eegalee kaasee kilabiin England yeroo hedduu waancaa fudhatee Manchester United yoo ta'u sattaanee kan jiru kilaba magaalaasaa Manchester City dha. Boqonnaan haaraa City erga bara 2008 abbootiin qabeenyaa Abu Dhabi Sheikh Mansour Zayed Al Nahyanin dhuunfatame booda eegale. The Citizens ergasii si'a torba waancaa Premier League England argateera. Bara darbee waancaa Champions League Awurooppaa fudhachuun kilaba guddaa ta'uusaa mirkaneessee jira. Rodri scares, and there it is! The best team in Europe, maybe the best team of all time, treble winners, Manchester City! Can you believe it? Kilabiin kun olaantummaa magaalaa Manchester fudhachuunsa yeroo gabaabaa keessatti deeggartoota hedduu akka horatu taasise. The Citizens Man Cityn erga bara 2016 Pep Guardiola leensaa garichaa gochuun qacaree booda olaantummaa Premier League England to'atee jira. Waggoota 6 darbe keessa waancaa Premier League England 5 fudhateera. Lammiin Spain falaasama kubbaa miilaa miidhagaan beekaman liigii England keessattis garee cimaa fi kubbaa miidhagaa taphatu ijaaruun Man City keessatti seenaa gita hin qabne hojjetaa jiru. Bara kanas shaampiyoonii liigichaa ta'uuf taphoota 2 qofaatu isaan hafa. Waggoota 3 darbe walitti aansuun shaampiyoonii ta'aniiru. Bara kana yoo milkaa'an kilaba jalqabaa waancaa Premier League England 4 walitti aansee injifate ta'u. Pep Guardiolaan erga leensaa Manchester City ta'anii booda taphoota Premier League 302 dursan keessaa 223 injifachuun leensaa liigichaa jalqabaati. Taphoota kanneen keessaa goolii 750 garee faallaa irratti galchaniiru. Bara 2012 waggoota 44 dura yeroo waancaa Premier League England fudhatan Cityn olaantummaa liigichaa sadarkaa kanatti ni dhuunfata jedhee namni tilmaame hin turre. Garuu kun ta'ee jira. Manchester Cityn kilaba cimaa England fi Awurooppaati. Aguero, if anyone can, it's him. Back to Balotelli, he runs for Aguero! They did it! City win the title! It's Aguero with his 30th goal of the season! I don't believe what I'm seeing! Manchester City are the champions of England! And Aguero gets it in added on time! Have you ever seen anything like this before? Gommii bara kanaan morkiin cimaan Arsenal fi Liverpool irraa isa mudatus ammatti gareen waancaaf waliin morkatan Arsenal yoo ta'u isas taphootaa fi yoo mo'ate qabxii Arsenal osoo hin eegin shaampiyoonii ta'uusaa mirkaneeffata. Cityn sanbata gara Fulham deebuun Craven Cottage irratti taphni taphate morkiin jabaan akka isa eeggatuuf tilmaamamee ture. Ta'us Cityn taphoota xumuraan qoosaa akka hin beekne mul'isee jira. Tapha sana dura leensaan Fulham Marco Silva dabalatee walii eegaan duraanii Arsenal Burnley'n City injifachuuf waan dandeenyu hunda gochuuf qophii ta'uu dubbatanii ture. Ta'us taphichi injifannoo Manchester City galchii 4-0 goolabame. Manchester Cityn taphoota 16 darbe olaantummaa Fulham irratti qabus itti fufsiisee jira. Taphataan sarartisaa Manchester City Joshko Gvardiol goolii 2 galchuun Phil Foden fi Julian Alvarez taphaa fi peenaalitiin goolii 1 dabaluun Manchester Cityn imala shaampiyoonummaa akka cimsatu taasisaniiru. Joshko Gvardiol taphoota 5 darbe irratti goolii 5 keessaa qooda qaba. Pep Guardiolaanis ga'umsa isaa jajanii jiru. Leensaan Manchester City Guardiolaan carraan keenya harka keenya jira. Taphoota noofi homoone shaampiyoonii taana kana ammoo ni goonaa jedhanii. Doku plays it in. Alvarez, Foden must score. Foden does score. City 2, Spurs 1. Manchester Cityn boru dirree isaan ala Tottenham Hotspur waliin taphata. Taphni kun Cityf tapha murteessaadha. Tapha rakkisaa ta'uu danda'a garuu qormaatichaaf qophii ta'uu kan dubbatan Pep Guardiolaadha. Morkiin waancaa Manchester City fi Arsenal gidduutti cimee dhufee jira. Arsenal tapha tokkotu isaaf, Cityn tapha 2 qaba. Cityn tapha 2 injifachuun kallattiin shaampiyoonii isa taasisa. Manchester Cityn erga barri 2024 seenee liigichaan mo'amee hin beeku. Walumaa galatti taphoota 20 osoo hin mo'amin imalaa jira. Taphoota 17 keessaa 15 injifateera. Tapha 3 qixa bahuun goolii 46 garee faallaa irratti galchee jira. Cityn taphattoota naan booda tapha xumuraatiin dirree isaa Etihad irratti West Ham United simata. Haaland, Grealish! City 3, Spurs 2!